Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. بحر العلوم mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. بحر العلوم mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Anaa dhufuu baga dhuftan nagaani onnerraa isin jalannaa dhugaani. Isin eyne kaji'a Ramadaani dhuufate isan jarjarfanne hundaani. Manguddoo fi haawwan xiqqaa guddaani qeeroof garreen machoyte mahabbaani. Jaalala teessaniif ilma abbaani wal dorgommiin dhuufan mana bahaani. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Biiti teessan si yaadde Toophiyaani keessaahu keessaahu Oromiyaani. Yaada keessan baasuuf dhufe guyyaani wal arguudhaaf dhuftan biyyeef biyyaani wal qunnamuuf deemtan sa'aaf namaani biyya bahuun keessan firtii rahmaani. Nyaata bishaan keessan biyyaa dhumnaani arras galuun keessan firdii rahmaani nyaata bishaan keessan masrii dhumnaani gammadde boobiitii isin dhufnaani dukkanti wallaalaa irraa hufnaani tan dhibanii dadhabatan humnaani arra kufuuf deemti isin dhufnaani waan galchuu Rabbi dheebuu tanaani siisin galchuu burqaa guddaa kanaani osoo sirraan dhuyne abbaa filmaaniin madda burqaan goyne bonaa gannaani yaa kan namaan gannattiif gannaani haalee waan arganne dhabnaan hannaani san sabbarree nuu sirra kaayyannaani sheeyma mannuu laatte si waywaannaani milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani tolchiif jiruu isaanii milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani nusfa shukran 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 jennaani tolchiif jiruu isaanii. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo an Afrikaa firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Afrikaa caalchifatte nuuf Ameerikaa lakkeefte rakkoo keessaa nu baasuuf lubbuu tantee rakkeefte. Qoomitee yaada baafte tayyaadaniif huqqifte simbiftuu nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte masriirraa as guluufte urgoyte laangee dhuufte laangee keessaas guluufte baadiyyattis galluufte arra waan jennuun beeynu gammachuun teenuute si wal nuuf geesse dhuufte gammachuu wal fufuute milkii mul'attu dhuufte laanga higgabbuute gaddaaf yaaddoo wal guurte qarretti qarte duute qarretti qarte duute. Barattanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'u garaani osoo garaan siin fageessin si fageessa karaani. Umriin dheerattee lubbumaan turraani turte turte siifni dhufti taraani hangam fagaate fagaatus karaani. Haalee biyyaa isin baasus carraani haalalarraa miidhamtanis dharraani. Rabbiin tursiisee sin gahee arraani isin irraa guutuuf dhufe carraani. Biyyatti deebiitan maatii warraani Rabbiin sumaaf tumsatti sabbarraani. Siif dabalaa tarkatteef shakkarraani faaruun tansaatti nu gahee arraani. Sinsimachuuf onnee bannee dharraani keessa qubadhaa ol seenaa karraani. Nu lachuutu nuuf tole lol carraani onne seenaa harraani. Nu lachuutu nuuf tole lol carraani onne seenaa harraani. Teenya onne seenaa ta'a harraani. An haa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. An haa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Abuu Hazim suuman tolteef barlaan gaheef carraani. Yaa sheekha siin tolteef laangee carraani. Dhuufinsa keessan dhageenye barraani. Obsa dhabnee hurgufame garaani. Yaada keessan guggubanne dharraani. Nuu namne dhuufinsa keessan garraani. Qubsifne diinii sinirra burraani. Sammuu gaddaan doomte diiniin qarraani. Faaruun tansaatii nu gahe arraani. Laangee miidhaa miidhamte sabbarraani. Rabbiin irraa guutee toleef carraani. Sheeni dhufee laangee seenee harraani. Masrii dhufee laangee seenee harraani. Laangee toleef carraani. Masrii dhufee laangee seenee harraani. Laangee toleef carraani. Laangee toleef carraani. Laangee toleef carraani. Milkiin dhufaa dhuftu isin jalaani. Yaa sheema makkoo sin harkin balaani. An haa galuu baga galtan galaani. Namni ka keessaaniin toluu alaani. Biyya taa'ee diin barsiisu malaani. Xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani. Bahaaf dhiyaa hunda keessaa falaani. Kan kaabaa fi kibba gubbaaf jalaani. Miila fardaan qilleensaa fi lafaani. Urjiin diin islaam tan lafaa ifaani. Goofla malaayikaa irra deemaa dhufaani. Ilmi baruu fi sin jala kufaani. Halkan guyyaa barumsatti fufaani. Dhukkubullee majlisarra nafaani. Obruun isaanii kitaaba qalama kafaani. Halkan guyyaa sahaafan akaafaniin kufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani qaawa guddaa cufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani qaawa guddaa cufaani. An haa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Qeyroof qarreen laangee ayyaa hormoota. Yaalmaan jaarraa abbaa gadaa gotoota. Yaalmaan elee mooqiltuu maafoota. Baddaa malee gadda keessa maal goota. Waan isaan dur godhan har'aas ni goota. Hin booyinii hin gaddinii hojjedhu kaani moota. Boche namni arra argatte boota. Diin dur qabdaa akaakotaaf abbootan. Laangee duriis biyyuma ulamoota. Abbadho duruu biyya ulamoota. Laangees duruu biyya ulamoota. Biyya ilmiif ulamaaf laattu boota. Jaarraaf cinaa dursa argatte qooda. Biyya tan gabrummaas baabatteen teenye gorboota. Tan dursa falmattee darbuuf argoota. Qallammiin cabsanii ittiin godhuuf gabroota. Elemoo qilxuudha dureen gootoota. Jaarraa wajjin qabsaa'uti duroota. Jarri lachuu asii bahan kormoota. Lammiif janii hibkannanii ni beeyta. Jannata nuufaa gammachiisu gooytan. Firdaus irraa nuufaa kennuufi boota. Firdaus irraa nuufaa kennuufi boota. An haa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Hawwiin abdiin guutame ni dhugooma. As geenye kan wal fixuu keenya toomaan. Hunda dursee rabbitu galatooma. Jazaa walii wallaaluunis harrooma. Sheekh Jamaal Aliyyi hayyuu qarooma, yaadaaf qabeenyaan nu fursiiftan sooma. Horaa bulaa ammallee nu durooma. Sheekh Usmaan Durrii yaa hayyuu qarooma. Sheekh Usmaan Durrii yaa hayyuu qarooma. Baabaa koo yaa sheekha koo yaa qarooma. Umrii nuuf dheeradhaa horaa durooma. Bara isiniin nuuf qabbaneesse qooma. Nageenya nuuf buuftanii nuuf wayyooma. Akka waliin qoomne nu gootan toomaan. Kumkuma galatoomaay. Akka waliin qoomne nu gootan toomaan. Kumkuma galatoomaay. Gamtaan immoo sundumti galatooma. Markazootiin marti horaa durooma. Ustaazotaaf barattoonnis wayyooma. Ilmi maraahuu baradhaa qarooma. Warri qilleensaa marti nu wayyooma. Kumkuma galatooma. Kumkuma galatooma. Injiinar Faasil kiyya yaa qarooma. Ansi ibsuuf jechaatu na yerooma. Kan gandalachuu cimsitan misooma. Diini duniyaas naaf argadhaa durooma. Isinii fi amirrinis wayyooma. Isinii fi amirrinis wayyooma. Tiimi teessan wajjinuuf galatooma. Tolli nuuf toltan gurguddaa yoom gooma. Haamilee nuuf qartan tan turte dooma. Kumkuma galatooma. Haamilee nuuf qartan tan turte dooma. Kumkuma galatooma. Kumkuma galatooma. Gaalanni keessan guddaadha yoom gooma. Warri langee hundumti galatooma. Manguddoo fi hawwan keenyaas wayyooma. Hooree majlisaas marti galatooma. Sheekan keenyaas sheekh Najaash faa wayyooma. Qeerroof qarreen teenyaas nuuf galatooma. Nu wajji qabsooytan leeyla wayyooma. Baadiyyaaleen teenyaas martu wayyooma. Kumkuma galatooma. Baadiyyaaleen laangee hundu wayyooma. Kumkuma galatooma. Haajiyaa fi hawwan ganda sheekhaa hundumti galatooma. Quuqaanurraa cabsitanii wayyooma. Jaallan qabsoos hundumti galatooma. Maqaa keessan dhawee fixuuf yerootu na yerooma. Kumkuma galatooma. Maqaa keessan dhawee fixuuf yerootu na yerooma. Kumkuma galatooma. Tokkummaadhaan wal qabadhaa warrooma. Hanga dur caalaa jabaadhaa hormooma. Tan tarteerraa waa baradhaa qarooma. Kan tan tarteen beekne hogguu gowwooma. Kan tan tarteen beekne qaraatu dooma. Osoo qaburraa jireenya sooma. Rakkoo xiqqoo dhuftu hundaatu qooma. Wal qabachuun hunda caalaa qarooma. Namni fi waliif qabeenya yoom gooma. Wal qabadhaa walii wajjin durooma. Yoos wajjin nyaatan cooma. Wal qabadhaa walii wajjin durooma. Yoos wajjin nyaatan cooma. Bahrul Uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa. Barumsaan qareessa buusi cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isa. Otoo waraabadhu dhugii bahinne buusa. Qeyroof qarreen laangayyaa ilmaanaayya isinin jaaladha obboleeyyan kiyya. Wal qabachuu waa qabachuu irra waayya naaf addaan isin qabaatun kiyya. Manguddoo fi hawwan hundumti biyya maqaan baduu maataan baduutu waayya jechuun sossootan magaalaa baadiyyaan. Tokkummaadhaan nuuf laattanii hadiyya nu onnachiiftan halkanii fi guyya. Naan jettanii si wajji jaarra biyya dursitanii haytanii mimmaan kiyya. Wajji ta'uun hayne ammas kan biyya yeroo aduu langa hidhiite guyyaan. Yeroo aduu langa hidhiite guyyaan. Karra gayyuu nuuf qotamtuu hallayyaan mataan buunee haa mudannuuf baliyya. Rabbi nuti seennuuf tahee wardiyya maalee turree waan geenyu fayyaan. Dukkana san keessa walitti iyya wal dhageenye magaalaa fi baadiyyaan. Akka dhiiteettiin haftu nuuf bariyya. Rooga hundaan namuu hojii ariya. Waliin jennee hundumti wal dhageeya. Arra geenye kunuu fayyaaf nageeyaan. Nuuf bariyee arra halkantu guyyaa. Halkan guyyaa taanaan guyyaa maalayya. Laangee rabbiin diinsaa kenneef hadiyya. Faarfamte rabbi kiyyaa. Hanga rabbii ittiin saaqannee fadiyya faarfame rabbiin kiyya. Jiqilfannee tatteenye asiin geenye layyootti. Obsi ulee hayyuutiin jecha hayyoof abbooti. Ijoolleen himaatan beeytu yoo harkatte ooti. Nuti osoo hin beeynu walitti marre looti. Wal iddinee wal miinee walitti taane sooti. Gubbaan koolaatiin deema mataadha keessi kooti. Sabrii kanaan sabbaarre hanga jireenya kooti. Si hojiin nuuf dhugoomse haqni cubbuun mooti. Obsine keessa baane as geenye laal kunooti. Isin arganne teessoon teenya kaddaan fagooti. Waan sabareef jazaanuu galcha rabbiin dhiyootti. Malee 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 asin geenye layyootti. Asin geenye layyootti. Rakkoo baay'ee keessa tarree as geenye. Arrabaa fi qishnaaf gosas dandeenye. Qilleensaa fi lafoonis nuuf hin teenye. Duula kanaa takka garreen dhageenye. Rabbiin sabrii nuuf kenninaan dandeenye. Akka isaatiin dhufne kunoo as geenye. Laaftutti ishee kan teenye. Akka isaatiin dhufne kunoo as geenye. Laaftutti ishee kan teenye. Ni yaadadhaa lubbuun tantaanaan dagattuu dandeesse. Yeroo kophaa hafne namuu nu dheeyse. Kan hiraarreeru hin qokkee nu geesse. Eeroof qarree teenya nu jajjabeesse. Kophaa hafuu keenya yeroo dhageesse. Wal kakaaftee ol kaateena wal geesse. Siif jirra naan jette dhuftee gatteesse. Jecha kana qalbii raasee na beeyse. Akkanan hin sossooneef laanga naa jabeesse. Sabriin garaa hidhaanne rabbiin nu jajjabeesse. Feeriin sabrii teenyaa sun bultee oltee as geesse. Arra shee Muhammad deesse. Feeriin sabrii teenyaa sun bultee oltee as geesse. Arra shee Muhammad deesse. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha ruuxiyyee fidaakaa. Yaa sheema mabbuu harsa keessa kooti. Hedduu si jaalatte lubbuun tantooti. Waa galchineen finnu galoota keeti. Taanaaf lubbuun tantoo si feeti. Gaddarra gammachuutti duyduubarraa duraatti. Dukkanarraa ifaatti eega rabbii guddaatti. Siinas baanee dhugaatti. Jabaadhu nuuf dagaagii yaa shee Muhammad kooti. Jabaadhu nuuf dagaagii yaa shee Muhammad kooti. Barsiisaa diin Islaamaa madda burqaa beekumsa. Dukkana wallaalummaa siitu bawzaatti ibsa. Dukkanarraa nu baasuuf nu barsiisa barumsa. Daaddee godhee nu dhaabe miila lamaan nu cimsa. Galata isaa mee maal je'eetiin ibsa. Jechaatu natti gaata tolcheen himu geessa. Nin galchaafis galchuufi hin dandeeyu jazaasa. Rabbumaa na bareechuu farra borus jiruusa. Rabbumaa na bareechuu farra borus jiruusa. بحر العلوم mana barumsa madda burqaa beekumsa. Barumsaan qareessammuu si cimsa. Magaalaa laangee keessa teessoon isa. Ottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Wayinuu gaddee gadoodee marra tulaan gaheerra. Imimmaan keenya yaate duumeysoytee hawaarra. Bokkaa taatee onneerra buute deeytee onneerra. Onne isaanii nuuf jiifte bantee hulaa iseerra. Itoophiyaa caalcheessan yaaduma san masreerra. Oromiyaa filatan way biyya Ameerikaarra. Murannoo isaan nu boonsee sheekha nu amaraarra. Rabbiif isaan jalaanne onnee guutuun garaarra. Jechaan ibsuu hin dandeenye gammachuu tootanarra. Rabbi si haa milkeessu, amma si haa qaaleessu, ilmi tee haa mi'eessu, jecha kee haa urgeessu, ikhlaasaan haa miidheessu, jenna mootiin garaarraa. Harkanne dhabne caamne jenne isa arganna, yaada nagoogamne waan goonu dhabnaa mufanna, keessa gallee wal nyaanne eegallee wal guganna, osoo kasiin dhibooyne xiqqoo turre wal ganna. Rabbiin nu sattaruudhaaf Sheekh Muhammad nu kenna, gaddaan isaan dubbifne nu fayyamnaan boqonna, gaddaan isaan dubbifne nu fayyamnaan boqonna. Sammuu hellee qeeballe tan khaaliqa filaanna, osoo isaan hin jirre yaadaaf gaddaan rakkaanna. Rabbi malee namarraa dhabne tumsaaf dirmaanna, isaantu nuuf dirmaate nuuf hubate mudanna, imimmaan keenya gorsuuf nuuf dirmate muraannan, tola isaan nuuf oolan halkan guyyaa yaadaanna. Nuti galata isaanii akkamittuu dagaanna, galchineef hin dandeenyu, Rabbi isaaf kadhaanna. Rabbi nuuf haa badhaasu warra borus boqonna. Jiru isaanii urgeesse, jecha isaatis mi'eesse, ikhlaasa mimmiidheesse, addunyaattis qaaleesse, borus firdawsi geesse, ibiddarraa fageesse. Yaa Rabbi nu milkeessi tanuma siin gayaanna. Rabbi nuuf haa badhaasu arra borus boqonna. Jiru isaanii urgeesse, jecha isaatis mi'eesse, ikhlaasa mimmiidheesse, addunyaattis qaaleesse, ibiddarraa fageesse, borus firdawsi geesse. Yaa Rabbi nu milkeessi tanuma si kadhaanna. Yaa Rabbi nu milkeessi tanuma siin gayaanna. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa, Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa, siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa. Firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa, Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa, siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka. Bahrul Uluum mana barumsa, madda burqaa beekumsa, barumsaan qaree sammuu si cimsa, magaalaa laangee keessa teessoon isa. Hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Bahrul Uluum mana barumsa, madda burqaa beekumsa, barumsaan qaree sammuu si cimsa, magaalaa laangee keessa teessoon isa. Hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa.